Qillisa qalbii 101 lakkoofsa 27 seenessa saglaffaa keessummicha. Lafti saafaya uduma caamu rooba, uduma roobu caama, hin rooba, hin qabbanaayu, hin caama, hin oo'u. Taree taree hennaa aduun baatu duumessi haphiin gaaddisa isa caalaa haphatu lafarratti uumee waliin fiiga akka maraatutti. Hagasumatu jireenna. Suulaan fagoo hin dhufin, ka fagoollee hin deemne wayiillee koolaan daaraa hin muldhanne ka garuu nama qufaasisuu hin dadhabne kaasaa nama bira lufa. Afoo san baay'inni namaa biyyee lafaati gara galu waan qabu hin fakkaatu. Asii achi ol mura. Gariin waa faana fiiga yookiin ammoo waa jalaa fiiga. Gara tokkoo miti qaamaan gara gara fiiga. Yaadaan garuma mara. Akka nama karaa badee uduu fiigu dhaabata. Uduu dhaabatu fiiga. Akkuma duumessa yeroo sanii maraattiffa fiiga. Ganama haga galgalaa, dhihaa haga bari'ii jireenna kaa. Harraagessi wayii muka silqii ka manniin afoo san jiran mara uf jalatti laalu gubbaa taa'ee waan lafa yaa'u daaw'ataa waakkisa. Eennuun maal akka jedhu isa qofatu beeka. Inni garuu lamaa sadii waakkisaa callisa. Callisee turaa takkaa lama waakkisa. Kunillee jireenna. Keessummichi daqiiqaa muraasa dura bakka kophee assiifatan dhufe. Barcumaa mucaa tokkoo irra dhaqee taa'ee namoota karaa gamatti ededa karaa dhaabatanii qaaqan sadiin wayii ilaala. Isaan keessaa lamaan akka waan nama naannoo san jiru maratti haasayaniiti. Uduu wal bira jiran lallabaan qixa walitti haasayan. Moltichi areeda arrii. Garaa isaa carfii raasamatti dhiisee fuullee ija irraa fudhate shamizii jaakkeettii jalaa qabuun qulqulleeffata'aa, Dhaga'i! Dabalaa deemaa jira. Boru gatii kanaan uduu iyyitee hin agartu. Hin dhageetta. Gaabbii takkuu gaabbitee hin beenne yoo ati hin gaabbin. Jedhe ka waliin qaaquun. Nu dhiisi abboo! Jedhe ka lammataa. Rifeensi mata'aa a'arraayera malee hin arroofne. Uf dalgatti itti seeqata'aa. Gaaf bittan walakkaa murtan. Gaaf gurgurtan ammoo walakkaa dabaltan. Afaanuma keessanuu wallaalle. Jedhe. Harka lamaan maratee dhaabata. Qal'aa badaa miti. Hojjaa hin dheerata. Yoona kuun lafee abbaa kiyyaatiin sii kakadhe siin jedhaa bar. Jedhee kakuu xiixe. Kakuu hiika dhaadhessitootaa. Ka sadeesso'oo waan jarri lamaan qaaqu keessaa waa qaba hin fakkaatu. Isaanuma bira dhaabatee sijaaraa tunnisiisa'aa bita'aa mirga mimil'ata. Kitaaba wayii bophatti qabateera. Harka tokko ammoo feestaalii wayii qaba. Uffanni ufirraa qabu ka isaan kaanii hin ga'u. Akkuma wayii jira. Keeppii mataa qabullee qajeelchee godhatee hin jiru. Sijaaraa afaanitti qabatee feestaalii harkaa qabu uduu guduunfu daabboon wayii jalaa bu'ee konkolaatee ededa cancanni keessa yaa'utti qajeellaan faana fiigee koottu ol dhiisaan jirru jedhee qabee feestaalitti deebisaa. Bita'aa mirga mil'ate. Ka isa argullee hin arga, ka isa hin arginellee hin argu. Kunillee jireenna. Namoota namticha san laalanii seeqatan keessaa tokko keessummicha taa'ee kophee assiifatu. Namni sun nama beeku wayii itti fakkaate. Keessummichatti. Barsiisaa dur waliin barsiisaa turan. Isa moo isaa miti? Haguma fedheyyuu adda turru isa hin wallaalaa? Eega adda baanee barri fagoo ta'us inni hagana mara ima wallaalchisaa? Jedhe ofumaan. Utuma kana yaadu barsiisaa biraa yaadatee seeqate. Barsiisaa Margaa Shaalee. Ka isaan biraa barsiisummaa dhiisee bara san miseensa OPDO ta'e. Ka yaadannoo mishaa wal biraa hin qabneen warra akka biyyaa baqatu isa godhan keessaallee tokko barsiisaa kana. Eessa jira laata hadha? Jedhe garaa isaatti. Waan isa yaadatuun keessaa tokko ka hennaa waliin barsiisan gaaf tokko. Udaan haga fedhanillee maqaa misha'aan waaman hin urgaa'u jedhee mootummaa arrabse. Jedhee ka isa hiisise. Uduu inni kanaa fi kana yaadu mucaan sanduuqa liistiroo quaa goonaan luka jijjiirate. Tanuma keessa ammoo dimmaa magaalaan guutuun waa jedhee iyye. Karaa gama, karaa gamana, ufii olii, ufii gadii, garuma maraa, alaa manaa ibsaa badee turetu deebi'e. Kunillee jireenna. Jireenna biyyi inni baroota heddu dura keessaa deemee dhiyoo itti deebi'e. Jara dhaabatanii qaaqaniin gara kaan dallaa qorqoorroo tokko jala dhagaa rogaan bocamee tolfamee wal biraa fi wal irratti guurameeru wayiittu mul'ata. የመቃብር ድንጋይ ማምረቻ jedha maqaan mana dallaa qorqoorroo keessaa mul'atu irra jiru afaan Amaaraatiin oomisha dhagaa awwaalaa. የመቃብር ድንጋይ በጥሩ ሁኔታ እናመርታለን jedha jalatti ammoo. Namticha weeddisaa boolla nama itti awwaalan qotu ka Sheekispiir Hamleet keessatti himu yaadatee seeqatee as deebi'e keessummichi. Gurbaan konkolaattuu luka sadii baajaajii dhuftee dalga karaa gamana dhaabbatte keessaa bu'e nama karaa gamaa wayitti lallabee eegaa hatate harka mirgaa tontoommatee afaan irratti qabatee qufa'aa namoota karaarra ijaajjanitti riiqataa mana nyaataa afoosan jiru seene. Qoraan bittanii jette jaartiin balbala mana nyaataa san dhaabbattu mana keessa ol laalaa. Hiyyummaan jaartii san irra harka kaayatte qoraan duddatti baatteertu caalaa itti ulfaachuu himuun nama hin dhibu. Mana nyaataa san tokko hin seena, taa'ee nyaata, kuun hin baya, bahee deema, ka hujii malee seenee bayullee ima jira. Kunillee jireenna. Intalti magaaltii waanii hamara dheeraa ofirraa qabdu ta harka tokkotti qarshii cum'attee qasatoo mana nyaataa san dhaabbattu asii achi garagalaa silkii harkaatiin qaaxxi. Waan jaartiin qoraan baattee dhaabattu jettu quban qabdu yookiin ammoo utuma dhageettu nafaan diddi qaaqa afaanii qabdu dabarfatteerti. Yoo qaaxxu irra caalaa hin seeqatti, takka ammoo hin seeqattu. Dabree dabree ammoo akka waan hidhii buuftuuti. Ana waan kana bacancaru malee nama meeqatu isii argaara amma. Anuu hin laale malee akka isiin taatu yoom arge. Lukaanillee gad hin dhaabattu. Silkii gurratti maxxanfattee luka mirgaatiin waa haati. Harka qarshii harkaa qabu takka takka kiisii kaayatti. Takka takka quba tokkicha harka qarshii itti qabatteetiin rifeensa mataa shaashii jalaan hooqatti. Takka ammoo ol baaftee hargufa'aa haga wanni dubbattu gahu nama waliin dubbattutti asii achi himti. Akka isiin godhattu namni waliin qaaxxu ka arga'aaruu kaan ani hin beeku. Jaartiin sun ammallee ima dhaabatti akka qoraan baattetti. Hiyyummaan nama naannoo sanii mul'atu mara irraa dubbattu fuula jaartii sanii irraa afaan baafattee namatti lallabdi. Maayii irra waan jalaa dubbataa dhabnaan balbala san keessa ol laaltee hafuura afaan qabu wayii baafatte. Dhukkubbii yaadaa ka itti jiru garatti gad liqimsitee aakee qufaate ufirraa achi tuftee bitaa mirga mil'ataa qajeelte. Sunillee jireenna duniyaa tanaati. Namittiin dalga mana nyaataa sanitti dinnicha affeeltu qaritti qabdee buskuuta hoddu'uuf waa tottolfataa kaartonii wayiitiin ibidda hafarsiti. Jidduun ammoo mucaa qoraan baqassu waliin rakkatu wayiitti baanatti. Mucaan takka furrii fixirataa, takka rifeensa mata'aa cifiree akka sokora bonaa hooqataa qottoo fi muka waliin rakkatutti ciniinnataa argana. Hidhata mudhii jabeeffataa. Dhiisi anuun baqassa. Amma oduu an daraqaaf taatee maaltu si gaya? Jettee fuula guurtee mucaa ceelaate. Maal godhi naan jetta ree? Naa baqaquu dide. Maaliif naan lolta? Laali mee? Jedhe mucaan. Laali mee muka kana. Laali akka doomteertu. Jedhee quba mukatti qabaa qottoo fidee akka laaltu jala qabe. Muknillee qottoonillee rakkinni keenna yookiin keennaa miti yookiin ammoo keenna qofaa miti jedhanii hin mormine. Ka qaraa darbuu gaye garbuun gaye jedhan. Koottuu ibiddaa farsi anuun baqaffadha. Jettee kaartonii itti hiixxannaan muka utuu biyyetti gangalchu qoraan ibiddaaf hin taane godheefii qottoo lafa buusee ibidda bira dhaqe. Kaartonii kursii wayii irra buusee dinnichaa tokko butee quuncifachuu jalqabe. Maal godhaarta? Deebisi biyyee nyaadhu ati. Jettee fiigaa dhuftee yoo isiin dinnichaa bilchaate ka saaniin jiru bira geettu jalaa achi fiigee dinnichaa fudhate cinaa quuncisee arrabaan dhahee liqimsee dhaabatee kaafe quuncifate. Shafaxaa nyaadhu ati. Tuna jedhi yoo ati har'a saniin buluu baatte. Jettee quba itti mirmirsaa dinnichaa saanii irra jiru laastikii wayiitiin marutti deebite. Utuu isiin kanatti jirtu. Namtichi wayii dhufee waa jedheen, Umriin ka'imaa miti, garuu gara ka'imaatti daba. Asii achi mimil'ata. Ijji isaa namoota karaa irratti waa dalagan tokko irraa kaane utaalti. Uffata milishaa barruu wayiitiin jira. Bulchiinsa gandaa jedha keeppiin mataa qabu. Kopheen godhateerullee ka loltuuti. Dabtara wayiillee harkaa qaba. Lamaa sadii dubartii sanitti dubbatee lolutti cehe. Rabbitu beeka! jettee dinnichaa fi buskuuta bilcheessuuf qopheeffatte itti akeekaa homaa akka hin gurguratin itti himte. Sun naan galchu! jedheen. Hin kadhatte. Itti baanataa hin deebi'a! jedhee biraa qajeele. Afaan qabattee dhaabattee imimmaan shola goote. Jidduun gara karaa guddaa achi mil'atte. Namoota qaama yabbatan lamaan wayiittu karaa irra konkolaataa piikaappii gurraacha dhoqqeen goommaa qofa tuqeeru bira dhaabatee garaa qabatee waa walitti himaa kolfa. Dhugaa qabdi bar, jedhe mucaan kophee keessummichaa haqu achi ilaalee mataa irbaa. Lafa itti waa gurgurattu tanaafillee hin kafalti. Kiraa manaallee hin qabdi. Uduu mucaan jedhaaru namtichi hoo maal gaafata? jedheen keessummichi harka afaan irra kaayatee waan ta'e laalaa ture. Qarshii milishaa fi ta waraana mootummaati. Isii qofaa mitii bar nullee hin kafalla. Kafaluu baannaan ammoo jedhee bitaa mirga mil'ate. Keessummichi bakka taa'eerutti waan ijji isaa dhaqqabde mara laala. Wanni tokkollee ka ijatti nama tolu hin jiru. Hiyyummaa hidha ilma namaa kutte malee wanni inni waggoota heddu dura beeku maaltu bakka jira? Namoota beeku heddu hin agarre. Gariin hin jiran. Badheen bal'aan inni dur beekullee lafa hin jiru. Manaan qabameera. Namtichi furdaan mana nyaataa sanii baye wayii jidduu san dhaabata. Nama hiyyummaa irraa waan daaraa dibate fakkaatu san mara keessaa isa qofatu bifa uumameen jira fakkaata. Dhugaa yoo dubbanne intalti balbala mana nyaataa sanii silkiin dubbattullee homaa hin jettu. Ija ka'imaa durba bira hin dabarre ta uf bira dabarsituu miti. Gamooleen muraasni manneen hiyyeessaa kumaatama naannoo sanitti uf jalatti ilaalan namticha hiyyeessi kumaatamni marse ka garaa dhiibee harka kiisii kaayatee nama isa dalga jiru wayii ija takkaan laalaa haasayu saniin wal fakkaata. Xiqqoo jedhee gurbaa mee yoo kaate kiyyallee jedhaa dhufee kursii mirga keessummichaa jiru irra ittanaa gad taa'e namtichi sun. Siinxaroon ilkaan qotataa deefate. Utuma kanatti jiran daa'imti wayii bitaa isaatiin dhuftee bira geettee ganaa jala qabatte. Yoona mucaan kophee haqu fuula badee deemi mucattii jedhe. Maal si goote? jedheen keessummichi. Maamila kiyya akka rakkiftu hin barbaadu, jedhe mucaan. Rakkoon hin jiruu dhiisi hojii kee hojjadhu, jedheenii gara mucattii sanii deebi'e keessummichi. Eega manaa bahee karaa irratti daqiiqaa muraasa keessatti namni isa kadhate yoo xiqqaate 10 hin hanqatu. Maruma isaanii waa harka irra buusaa bira tare. Mucattiin akka mucaan kophee haqu itti ta'e qubayyuu hin qabdu. Cuucuu simbiraa garaa nyaatteen harka bitaatiin hiixxatee ceekuu isii qabee ufitti siissee maal barbaadda? jedheen. Waan daabboon bita jette. Akka isii mara laaluu yaale. Waan jechuu danda'anii oltu irraa mul'ata. Afaan tokko keessa yaanni jecha hin qabne ka jiruu kaan hin beeku. Jechi yaada hin qabne garuu. guuteera. Hiyyummaan biyya dhufee arge haga dhagayaa turee olitti ta'e. Rakkinna akka biyyaatti afaan baafatee namatti dubbatu jecha ibsuun dhabe. Hiyyummaan akka biyyaatti jiru daa'imattii san keessaan gurra qabatee itti iyye. Fuudhee isaan bade. Mucaan kophee haqu fixee ka namticha dhufee isa dalga taa'ee harkaa qaba. Akkuma harka lamaaniin qabee isa afoo dhaabattutti umriin kee meeqa? jedheen. Haadha tiyyatu beeka. Jette daa'imti. Mataa irbe. Maqaan kee eennu? jedheen. Naa'oy! jette daa'imti biqqatti umriin isii 5 hin caalle fuula isaa keessa laalaa. Eennu naan jette? jedhe waan mucattiin jetteen hubachuu dhabnaan. Deebitee ammallee Naa'oy! isiin jennaan Naa'ol! jedhe mucaan kophee haqu. Oo Naa'ol! jedhee mataa raasaa qarshii meeqa feeta? jedheen. 5! Gaafii biraa gaafate. Qarshii shanii gadi yoo sii kenne hoo? Daabboo naan biti. Utuma afaan isaa sodaatu. Yoo homaa sii kennuu baadhe hoo? jedhe. Namni biraa naa kenna. Namni biraallee yoo sii kennuu baate hoo? Inni jennaan harkaa harkifatte. Tanuma keessa namni duubaan ceekuu tuqe. Yoo ofirra mil'atu nama wayiittu harka fuudhuuf itti hiixxata. Namticha keeppii ka namoota lamaan karaa gamatti waliin qaaqaa turan waliin ture. Ka nama beeku itti fakkaate san feestaalii malee kitaaba san harkumaa qaba. Ol ka'ee ofirra garagalee harka fuudhe. Eenyu akka ta'e adda baafachuudhaaf nama waggoota 22 dura waliin barsiisaa ture ta'uu fi ta'uu dhabuu gaafate. Namuma karaa gamatti ilaalee shakke ta'uu dhageennaan akka malee rifate. Barsiisaa baroota dura mana barumsaa tokko waliin barsiisaa turan. Barsiisaan durii sun umriidhaan keessummichaa as. Har'a garuu isarra jaarsa fakkaata. Bifti isaa ka'imummaa martuu godaaneera. Umriin waan inni qaburraa fudhachuu qofaa miti. Waan inni hin qabnellee kenniteefii waan hafe fudhattee ka biraa ka hin qabne kenniteefii lixuuf bira dhaabatti. Akkamitti na argite? jedhee barsiisicha gaafate. Simatu nama keessaa mul'ata malee an sin argine. Dhufuu kee ammoo dhaga'ee ture. Amma ammoo tasuma si arge. Jedheen. Akka nama keessaa hin beessifne jedhee akkuma biyyaatti uffateeti utuu namni waliin deemuuf isa marsu dhokatee ka bahe. Waggoota digdamii wayi booda biyya irraa baqatetti ka deebi'e. Gaafa biyyaa bayu umriin isaa 30 afaan ture. Eega dhufee torban tokko. Jireenna laafaa laaluuf warra jajjaba isa marse baqate. Haga manaa baye utuu namni marti isa mil'atu mucaa kophee haqu bira dhufee taa'e. Akkam ree jireenni? jedhe saahiba isaa durii fuula keessa laalaa. Yoo qajeeltu hin qajeelti, yoo dabdu ammoo hin daddabdi. Homaa hin jennu, jedhe barsiisichi keeppii mataa fudhataa. Mataa moluu fi arriin qixxetti qoodaman hooqataa raasaa. Hiyyummaa fi umriin wal gargaartee waan qabu harkaa guurattus, ka yoo itti dubbatan mataa raasuu fi yoo namatti dubbatu qaama maraan qaaqu ardhas bakkumaa qaba. Eega dhaabatanii haga takka jijjiirama walii maalal'aa turanii barsiisichi. Beena kaa mee ka Rabbi jiraachisee wal nu garsiise! jedhee harkifnaan keessummichi ufirra garagale. Yoo mil'atu mucattiin hin jirtu. Daa'imattiin akka daabboo bituuf gaafatte. Haga ture hin hubanne. Akka malee rifatee akkam taate mucattiin ammaa? jedhe mucaa kophee haquun. Hin argine ani. Jedheen mucaan laaffiseetuma. Akka hin aarre ofitti aare. Uuff! Jedhee bakkuma dhaabatetti. Maal taate? Jedheen saahibni isaa durii rifatee. Daa'imti wayii amma asitti dhuftee hin beela'e utuu naan jettu bare. Jedhe. Harkaan afaan qabatee bitaa mirga mil'ate. Beettaanii ati? Jedhee mucaa kophee haqu deebi'ee gaafate. Garaa isaatti. Kadhattuu gara deemtu eenyutu quba qaba? Jedhaa. Ani hin beeku. Jedheen mucaan. Namni beeku jiraa laata? Jedhe. Namni hin beeka jedheen hin turre. Mucattii wayii ta duratti as dhufte beettanii? Jedhee ijoollee biraa ta mucaa sanii gaditti kophee haxxullee gaafate. Beekuun haa hafuu, achi dhufuu isi'iituu ka qalbise akka hin jirre hubate. Badii dhiifama hin qabne jedhee wanni wayii uduma sammuu isaa gilliidu miila harkisaa saahiba isaa durii waliin hoteela ija gama jiru wayii seenan. Qophii Qillisa Qalbii 101 jedhu jalatti seenessi 9ffaa ka mata duree Keessummicha jedhuun qophaa'e kaar'aa haguma asiiti. Haga qophii itti aanu walitti deebinutti nagayatti. Galatoomaa.